Annahum yaquuluuna maa laa yafaaluuna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galee? Wa annahum yaquuluuna maa laa yafaaluuna, waan hin daleyne ja'an. Maali wanni isaan hin daleyne ja'an tun beeytanii? Halkan gartee ani kun akkumatti gartee ani riba dhabee jaa bar. Ani riba dhabee gartee jee walli sun agarreet. Si galee? Hirriba immoo rafaatuma bulanne. Rafaatuma bule. Kijiba jechuudha. Yoo si dhabees billawaan fit darba jaa. Billawni inni fit darbelee hin jiru, nagayaan taa'u jira. Si galee? Abbuma fedhee waa ta'u yaquulu hakadha walaakin kadhibun, kijiba duuba. Kijiba gartee kijiba guddaa kun. Kijiba guddaa. Kaan munaalizaa jaa duuba. Eesh munaalizaa? Abbuma fedhee yoo ta'e wanni inni godhu kun gartee dubbii khaxara. Dubbuma dubbii khaxara tun. Dubbii khaxara. 50 ama 30 amata 40 numa wallisan. Amata 50 akkasuma gartee oduma wallisanii duniyaa irraa galuu ta'an. Si galee? Wahaadhaa musiibatun akbar. Musiibaa gartee hamtuu ta abbummaan fedhe gartee illaa nama gartee kitaaba Rabbii kana. Duuba abbaan fedhelleen itti haa dalagu. Abbaan fedhe haa fudhatu. Abbaan fedhe wanni haa ja'u, nahnu gartee nuti ilal balaagul mubiin dhaqqabsiisu itti himu. Ka fedhe gartee ni fudhata. Ka fedhe ni dhiisa. Ka fedhe ni dhiisa. Tanaafuu duuba gartee haalli ammarra deemu jiru irra guddaan gartee yeroon isaa waan hin taane duraa deemu jirti. Yeroon isaa waan hin taane duraa dhumu jirti. Taraka man taraka, akhadha man akhadha, ka Quraana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shifaa jeen, shifaa'u limaa fi suduur. Quraanni kun gartee akka inni itti tolu wayta gartee qara'an, wayta Quraanni kun qara Rasulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi nama gartee suuratul Baqraa keessa Ayatul Kursii qara'ee jee Rasulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Ayatul Kursii namni qara'e sheeyxaanni isa tiisa. Si galee? Tanaafuu maal godha? Wayta inni gartee rafu Ayatul Kursii qara'ee wayta rafu sheeyxaanni isatti hin dhiyaatu. Sheeyxaanni itti hin dhiyaatu. Lennahu gartee ayata kana gartee power ajaa'ibaa qabdi. Power ajaa'ibaa. Ka wayta gartee rafullee kilaasikaala irra kaayata duuba. Irra kaayatee oduma san caqasu achumaan kuta hirriba. Rubbamaa gartee warri Rabbi udu'atee du'aa'ii godhatee Ayatul Kursiillee qara'ee, qul wallaahi fi qul rabbinnaasii fi qul rabbil falaq qara'ee gartee harka isaa irra tuttufee eega mataa irraa gad dibatee ilaa miila dibatee, maashaallaa, yoo guyyaa siirii itti godhanillee irraa hiikkatti duuba. Wahaakkadaa tana cufa sii quba qabaanne. Tana cufa quba qabaa. Maali boo aboo siirii na godhanii na dhamaasanii jeetuma gartee waytuma namni siirii itti godhe gartee uu jee gartee du'aa'ii naa godhaa jee gartee cinqee wanni jaa. Walaakin akhbiruuhum, itti himaa abbuma fedhee warra gartee waa wallisu kana, yaa ikhwaanii, tuni musiiba. Musiiba. Walaw osoo gartee salaanni, inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni waan hamtuu fi waan babbadduudhaa nama dhorkiti. Salaata kami abbaa? Salaanni imma nuti salaannu kun salaata? Salaanni akka kiyyaa fi keetii kun? Laa, salaanni gartee sirriidha abbaa. Dubbiin asii galtuu dhageeffadhu. Salaanni sirriidha ka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi akka salaatetti salaataa nuun jeesan yoo salaanne hamtuurraa nu dhorka. Badiirraa nu dhorka. Wallee wallisuu dhiisii dhaggeeffachuurraa nu fageessa. Mush gartee wallisaa gartee salaata. Salaanni isaa san ka akkami dura? Salaanni isaa san ka akkami? Laabudda gartee salaanni keenya salaata gartee inna salaata tanhaa ni dhoorkiti anil fahshaa'i wal munkar, waan babbadduu fi hamtuurraa nama dhoorkiti salaanni. Salaata kamiree? Salaata akka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi salaataa nuun jee. Salaata akkasii salaatu jirra? If gaafadhu duuba san. Saniif gaafadhu waan laabudda duuba. Hal nahnu ala hada tariiq? Tanaafuu namni gartee arra ayata Quraanaa qaree. Fakkeenya namni gartee suuratul Mulkii, tabaaraka namni qaree halkuu azaabni qabrii gartee isan harku abba. Azaaba qabrii abadan ati gartee hin qixaaxamtu. Namni halkuu isii qaree rafe. Mee ati takkaa gartee kaan albama duubaa gartee haffastee qara wallisuu ni beeyta. Kana gootee jirtaa takkaa? Si galee? Tanaafuu duuba gartee akhtar shay, yaa ikhwaani, laabudda nahnu an natanabba. Diin kun akka gartee namayyuu gartee masgiidumoonni gara akkasii abba. Sanirra bal'oo. Kanuma gartee guyyaa jimmataa gartee udu'atanii gartee qaama dhiqatanii mudawwar fi kaayanii gartee jimmatuma dhaqan san akkasiimi wallahi diin islaamaa. Ka guyyaa kaan salaata ofirraa dhiisanii, guyyaa kaan wallisanii, guyyaa kaan as deebi'anii dirree gartee chii gartee waa caqasaa, guyyuma ka gartee jimmataa gartee mudawwar uffatanii masgiida dhaqan sanii mi abbaa islaamummaan. Sanirra bal'oo. Tanuma guyyaa jimmataa qofaa miti. Tunillee waan addaati beek, bidaa addaati. Jimmatuma qofa guyyaa kaan hin salaatan beek. Guyyaa kaan salaanni hin jiru. Guyyaa kam jira salaanni? Salaanni guyyuma jimmataati. Salaata torbaanii, torbaan keessaa guyya tokkoo. Ati tokkoo sirra bu'e, salaanni tokkumaa sirra bu'e. Kanuma jimmataa qofaa sirra bu'ee isaati. Salaatuma guyyaa jimmataa sirra bu'e. Kaan taatu gartee san akkas murni tokko. Murni lamadaa murna gartee salaata subii fi ishaayin beeyne. Subii fi ishaayin beekan, asriis hin beekan, warra gartee subii fi asrii hin beeyne jira. Salaanni isaanii sadii, warra tokko salaanni isaanii lama, warra tokko salaanni isaanii torbaan keessaa guyyaa tokko. Ajaban lahum duba. Warra tokko immoo salaanni isaanii cufa wali qabanii halkan galchu. Halkan gizee mana ga'e gartee sakanduma daqiiquma lama lamatti gartee dhabdhab godhee ishaa'ii fi jaartii hamtu gizeen firraa geessan jaa duuba. Na'uudhu billaahi minal khudraani fi daarayn. Ishaa'ii fi jaartii hamtu gizeedhaan firraa geessanii ajaa'iba hoo. Jaartii hamtuu hoo eessa geessan? Ishaa'ii fi jaartii hamtuu kami wali fidda abbaa? Eenyu kan siin jee kitaaba akkam siirra baanoo madrasaa tamii qaraateeti? Ishaa'ii fi jaartii hamtuu gizeen firraa geessanii tana balaaxaa gartee sigalee wanni kanaa tun hin daleetu. Nenna waan akkasii kalaamaafuu jechuun gaarii miti. Jechumaafuu waan akkanaa jechuun gartee wallahi adaa mushkilaa ajaa'ibaa duuba. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqnaa ittibaan. Yaa Rabbi haqa haqan nu beeksisi, warra gartee dhugaan jala deemu yaa Rabbi nu godhe. Yaa Rabbi anillee nama gartee kitaabuma kana gartee walleerraa fagaatee diinuma kana gartee kitaaba kana gartee caqasu yaa Rabbi nu godhe. Anaaf obboleeyyan kiyya kanallee nu cufti yaa ikhwaanii jallatoodha Rabbi nu haa qajeelchu duuba. Nam tokko gartee kulliin keenya gartee karaarra jirraa miti. Rabbiin nu haa dhaqqabu, Rabbi karaarra nu haa kaayu, nu cufa gartee. Gurra keenya kana irraa gaafatamuu teenya, gurra keenya kana irraa gaafatamuu teenya. Gurra keenya kana irraa gaafatamuuf teenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu gaafachuu ta'a. Qalbii teenya tana irraa nu gaafachuu ta'a. Alaysa hakadha yaa ikhwaani. Kulliihu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa gargaaru. Anallee Rabbi na haa qajeelchu, isinillee Rabbi nu isin haa qajeelchu, aboo isin cufa gartee niyyaa teessanillee Rabbi isin haa guutu. Obboleeyyan keenya warra gartee waan kana gartee caqasu kulliihu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa laaffisee fi gartee kitaaba Rabbii warra gartee waan kana warra gartee diin Rabbii caqasu, warra muhaadaraa caqasu, warra gartee Quraana caqasu Rabbi haa godhu. Yeroon Abu Mustafaa geesse jazaakumullah khair jazaa Abu Mustafaa yoo jiraattee harka baasi baarakallah fiikum. Tanaafuu duuba gartee hanga Abu Mustafaan dhufu waan takkallee waan irra idaanuu jira. Warri gartee ammallee billaa aleekum Rabbiin sodaachuu gaariidha. Warri gartee dubartiin wayta asii gartee darsii baaftu waraabdanilleen ittaqullah Rabbiin sodaachuu gaarii. Li'annahu wanni kun gartee waraabdanii waan ajaa'ibaatti fayyadamuu fakkeeffa namni kun. Sigalee fuutanii gartee Facebook gubbaarra nu geessitan maquma keenyaa hojii guututti. Maali mee yaa obboleeyyan? Mee maal isin irraa balleessine? Nuti yawmal qiyaamaa gaafa Rabbi gartee Rabbitti himachuu teenya. Rabbitti himachuu teenya warra akkas nu godhu Rabbitti himachuu teenya. Nuti Facebook yoo feene dheeynee achi daawaan goonu wannichi nu geessaniif maali yoo? Wannichi nu geessaniif maal? Alaysa takaafuuna Rabbiin hin sodaattanii? Rabbiin sodaachuu gaarii. Akkanaa jettanii nuti sagalee teenya asitti gartee tiyya akka feetanii waraabbadhaa. Tiyya akka feetanii waraabbadhaa. Sagalee dubartii waraabdanii immoo warri gartee bikkan taane geessitan Rabbiin sodaachuu gaariidha. Fitinaa biraa nuumina. Fitinaa biraa. Tiyya waraabbadhaa lakki. Tiyya waraabbadhaa YouTube geessi Facebook gubbaa geessi tiyya. Umaa tiyya daawwataati beektaa. Tiyya umaa rakkoon qabu tiyya daawwataati. Tiyya akka feete godhe. Tiyya akka feetan godhaa. Walaakin immoo tagartee obboleeyyan keenya ka dubraa obboleeyyan Rabbiin haa sodaannu gaarii miti wanni kuni. Laalmee tiyyaan bargiseera dheeyxuraa sagalee isii jaa duuba taa'ee. Yaa akhi Muhammad adaba godhi. Wanni akkasii kan gaarii miti. Wanni akkasii gaarii miti. Maaliif jennaani khatar shay akhtar shay nagayaan gartee diina baratanii haa quraana gartee irra baattu ijoolleen. Ijoolleen tun mashguulan godhin. Haaya akkas inshallah private whisper. Akkasi inshallah. Tanaafuu duba gartee aboo Rabbiin gartee umrii isin haa dheereysu. Duuba isin cufa Rabbii umrii isin haa dheereysu. Warra waan jenne kanallee itti dalagullee Rabbi nu haa godhu. Anillee ana gartee dura haa godhu. Gartee maaliif ennaani dura gartee nuyi akka kiyyaa kana anillee gartee Rabbi na haa qajeelchu, isinillee Rabbi isin haa qajeelchu. Aamin, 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 aamin. Private jazaakillah khair. Ayyee, tanaafuu gartee warri waan akkasii goggootan waan sanillee gartee mamaxxansinaa kaasaa. Jazaakumullah khair jazaa. Rabbi umrii isin haa dheereysu. Akkasii, baarakallah fiikum. Abu Mustafaan keenya illee dhufe, maashaallah, baarakallah fiik. Abu Mustafaa keenya, yeroon teeti gaa'ii daqiiqa tokkollee dura dabarsuun feenu. Hanga ati dhuftu gartee akkasitti qomu hadaraa tokkoone. Baarakallah fiik, jazaakallah khair jazaa. Harka nuuf baasii. Abu Mustafaa, ni jirtaami? Obboleeyyan gaa akkasii isin cufa Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Ka dalagaa dhabellee obboleeyyan keenya Rabbi dalagaa itti haa kannu. Amin jaana jala, amin jaa. Yeroo yeroo dhufti beektaa, gide gide dhufti du'aayin tuni. Obboleeyyan teenya, Rabbi atillee jannataan gartee si haa qananiisu. Aboo, ka wal dhabellee Rabbi wal haa taasisu. Ka wal dhabellee Rabbi wal haa taasisu. Jaarsa jaartii wal dhabees Rabbi wal haa taasisu. Nama gartee faamilii hojii wal dhabees Rabbi wal haa taasisu. Ka gartee dhukkubsatellee Rabbi haa fayyisu. Dubartii teenya tasaa tana gartee cimimuu jirtullee Rabbi nagayaan nu haa eegu, inshallah. Kanaafuu ustaada keenya Yuushaallee gartee isa kanallee wallahi hedduu nuu kaddamu jira. Teknoolojii tana gartee obboleeyyan keenya kana hedduu nu barsiisu jira. Nama meeqa gartee nu barsiisu jira. Isa kanallee Rabbi gartee jannataan haa qananiisu. Ilmaan isaanillee ilmaan diin Rabbi haa godhuuf. Faamilii isaa, warra isaa kulli Rabbi gartee kan yaa isaanii Rabbi haa guutuuf. Isinillee warra as keessa jiru gubbaarraa ilaa jalatti, nama keenya ka as hin jirrellee Rabbi gartee jannataan haa qananiisu boo. Riskiis Rabbi itti haa jabsu boo. Nama keenya kana Rabbi duniyaas itti haa jabsu boo. Amin jaasa boo. Itti haa cabsu gartee, Rabbi isinitti haa kannu. Amin jaa. Duniyaa gartee NGO Islaamaa ta gartee ummata Islaamaatti hin kaddamtan Rabbi isinitti haa kannu. Ka dalagaa dhabees dalagaa isa busy gootu hin jennu, ta gartee darsii irraa isan fageessine beektaa. Ammaas dalagaa kadhannee maas nu harkaa kutaa, beektaa, nu harkaa kutaa. Achi as deebisuun cinqiidha. Dalagaa gartee isa busy hin goone darsii irraa san Rabbi itti haa kannu. Akkam jettan? Akkasu tanu sanuma kadhannaa mire. Ebar nu harkaa kutaa gaarii mi beeki. Qalbiin dura qalbii goggoydeeti achumaan aboo sheeka tokko dhaggeeffachumaan ture bar. Amma I'm very busy jedha duuba. Dhukkuba busy san gartee dhukkuba san Rabbi isinirraa qabu boo. Dalagaa halaal Rabbi isin haa kannu. Sah, aboo magana yaadachiifte ogeessiisa. Dalagaa halaal Rabbi gartee waan halaal Rabbi nu haa nyaachisu, insha Allah. Duuba gaa jazaakumullah khair jazaa, baarakallahu fiikum. Rabbi isin haa gammachiisu, Rabbi niyyaa teessan isin haa guutu. وجزاكم الله خير جزاء. كما خيان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو مصطفى، أركانوا باس. آه، مايك فرد. جزاك الله خير جزاء.